Namni darsii teenya ta dabarte ta kaleeysa darsii san irraa namni waa nu yaadachiisu mee bakka isa ajaa'ibde mee namni qabu darsii kaleessa. Warri karaa bitaa kun ni jirtanii eda eda moo halkatte wanni isa edumaami yoo kiyya haya mee hayyee haa jettu ol ka'i mee ati sagalee hoggota kara kana jirra. Waliid ibn Mugiiraa achirratti akkaataa inni dhugaatti jallisu itti xinxaalee fuula Ni dhageessanii? Dhaga'u jirtaa? Fuudhi. Hayyee, akkaataan ka'eeda baranne keessaa Waliid ibn Mugiiraa akkaataa inni Rasuula irratti qabsaa'aa ture sallallahu alaihi wasallam, inni ammas dhugaa jallisuu irratti itti xinxaalee yaada adda addaatiin sammuu isaa keessa oofee fuula guuree akkaataa Qur'aanni itti nutti hime fakkeenya saniitu nu ajaa'ibsiisa. Akkaataa dhugaa jallisuun hanga itti nama dhibu kanaan na ajaa'ibee kabiratti dabaluu danda'a. Hayyee. Wanni hedduu na ajaa'ibe nabirraa hanqina dhabuu isaanii sani wal ga'anii jarri sun hundi hanqina xiqqaa tokkollee irraa dhabuu santu haalaan na ajaa'ibe. Ee, dhugaa keeti. Hayyee. Aha. Laaphusii woy. Achirraa ilaa odoon ani hin kaafne. Hayyee. Kamtu jira woo? Hayyee, mee aboo atummaan irraa wareegamuuf deemtan saa. بسم الله الرحمن الرحيم. Waan eda baranne keessa kan ajaa'ibe waan eda waliin baranne san keessaa kan ajaa'ibe Waliid ibn Mugiiraa kanuma hanqina jara hanqina Rasuula bira barbaadan san hanqina irraa dhabee booda, egaa hanqina irraa dhabanii booda waan ergamaan keessa sallallahu alaihi wasallam jedhu san dhugaadhaa jee, arraba Rasuula keessa sallallahu alaihi wasallam san jeessan hunda dhugaadha jee amanee, takkittii isa sikkisiifte san tunillee dhugaadha jee amanee uumaa isaa haqeemsiisu san sirrii na ajaa'ibe. Hayyee. Aboo ati makkafaafaya isa dhiif. Akka barate keessa wanti na ajaa'ibde nama tokko maqaa balleessine jedheeni Qurashoonni ka'anii Arabni guutuun maalummaa nama sanii baruudhaaf isaanii tattaafan na ajaa'ibe. Nama tokko maqaa balleessine jennee lafaa kaanii oguu jette namni sun akka beekamu daranuu taasise jechuudha. Isa kana na ajaa'ibe. Aha. Wanti na ajaa'ibe jaarsi Waliid Mugiiraa waa hunda fudhate haqallee irraa gochuudhaaf yaaddee daran caalatti siboota Rabbiin isaan arrabsan siba sana hunda irra beeke takkittii isaan waan bulchan na ajaa'ibe. Hayyee. Hanganuma. Aboo makkafaafaya isa dhiifte joomo. Eh? Ee, beeke gaa keenya isa dhiifte. Kana afaan itti barbaade afaan kanaa mee? Afaan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Barnoota keenya kitaaba waa'ee siiraa nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seenaa isaa oofaa turree. المجلس الاستشاري لكف الحجاج عن استماع الدعوة، akka itti Qureeshiin akka warri hujjaaja hajjii dhufan akka nabirraa waa dhagayeen galle, Arabni hundi waa dhagayee akka hin galle tattaaffii isaan godhan sallaallee turre. Akkasuma wajjiin warri. Hujjaaja hajjii dhufe sun oduu odeeffannoo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fudhataniitu magalaan duuba. Haalli isaan tattaaffii godhaa turan sun waan san gufachiisuu hin dandeenye. وأدى ذلك إلى أن صدرت العرب من ذلك الموسم بأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم. خنما إسان أكسي إفاجان سن عرب نمو وأرغتي غلي yoo xiqqaate aboo namni tokko biyya Makkaa dhufe ka ajaa'iba Rabbiin na erge ja'a akkana dubbata jechuu tanaan galan jechuudha. وانتشر ذكره في بلاد العرب كلها haasawni nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam biyya Arabaa keessa wal ga'ee duuba. أساليب شتى لمجابهة الدعوة karaa adda addaa amma sallaalla. Karaa adda addaa ka Qureeshiin itti fayyadatte limujaabahati da'wa da'waa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam afoo dhaabbachuudhaaf karaa adda addaa kan Qureeshiin itti fayyadatte karaa sallaalla amma. Da'waa tana gufachiisuuf Qureeshiin tooftaan isiin ittiin fayyadatin hin jiru duuba. Amma asaaliibu shattaa laal. Tooftaalee adda addaa ta Qureeshiin itti fayyadatte limujaabahati da'wa da'waa yaamina Nabi Muhammad kana sallallahu alaihi wasallam afoo dhaabbatuudhaafiya. ولما فرغت قريش من الحج قريش نقما حج راوت أما حجي برناتك أكتيتو أدقلتني برجي قريش أكتيتو حجي أدقلتني دوبا. ولما فرغت قريش من الحج هقما قريش حج راوت فكرت قريش نت انتلت في أساليب توفتا تقضي بها على هذه الدعوة توفتا دعوة نبي محمد كان صلى الله عليه وسلم اتين إرتي مرتيست دعواتنا اتين راوتشيفتو قريش توفتاسا خياتو تسين في مهدها dhaloota sitti jechuudha xiqqeenya sitti odoo isin hin guddanne mahdi jechuun aslitti ijoollee xixiqqoo waan ukaan kaayatan keessa jirtu jechuudha. Kanuma kanaaf ijoollee xixiqqoo amma dura waan duydaan kaayatan kanuma kanaaf san keessa jirtuun waan ijoolleen kaayatan saniini mahdi jedhaniin. Odoo daawaan tun amma dura duydarraa gadi hin bu'in waan duydaan kaayatan keessaa gadi hin bu'in jechuudha. Ganaa daa'ima daawaa tana daa'imummaa isitti awwaaluudhaaf Qureeshiin tooftaalee baafatte duuba. وتتلخص هذه الأساليب فيما يلي أكا أسين قدي خنتي شنفا إسيدا توفتا إسان نبي دران نابتو صلى الله عليه وسلم خاية سن شنفا سيدا أكا أسين قدي خنتي إسني فداج أبان كتابا خل تكفان السخرية مال جنيني قوسا هنجما إشنا نمت قدو والتحقير تفي نمت إكيسو نبي في صلى الله عليه وسلم والرئيس جل ديمسان اللي إكيسو والاستهزاء سخرية في استهزاء غراغرما قدو أكسين كابو هنجما تتاسسو والتكذيب كجبسيسو والتضحيك نمت خفلتيسو جيتو توفتا توفترا توك أكمي توفتا تفيدا نمني ولالا أكنو ما بيه نمني سلا وابيه بيكم سا وادورا دابتا كنو كدابي bakka kana dogoggortee akkanaaf sirrii miti tanaaf sirrii miti jee beekumsaa waan san dura dhaabbata. Namni waan beeyin wahuma san fashalsuu malee faluma tokko ka itti waan san gadaaju namatti kofalchiisuu wa takdhiibu kijibsiisuu kana amma kaayatan tooftan duraa ta Qureeshin itti fayyadatte daawaa duraan dhaabbachuudhaaf. Tooftan duraa tana qasaduu bihaa maal itti niyyatan waan kanatti tooftaa xiqqeessuudha ta tuffachuudha tanatti maal niyyatan takhdiila almuslimiin muslimtoota xiqqeessuu niyyatan maal jedhaniini salphisuu waan jedhan san niyyatan وتوهين قواهم المعنوية laaffisuu jabeenya isaanii ka keessa maal jedhaniini jabeenya isaanii keessa isaanii diiguu akka itti dhagayamu taasisu ma'nawiyyaata jechuun keessa isaanii dha'u niyyaan isaanii kana duba namni yoo keessi hokkole abdii qalbiin si cabxe waa godhuu hin dandeessu waa hojjechuu hin dandeessu yoo qalbi capha sitti dhagayame waa godhuu hin dandeessu si hokkolchiisa kana niyyatte Qureeshiin. فرموا النبي صلى الله عليه وسلم نبي دربة بتهم maal jedhaniini waan ittiin shakkisiisan waan ittiin bir'atan nabi sallallahu alaihi wasallam waan silaa ittiin shakkine ja'an tuhumaa takka takka ta nabiin ittiin shakkama jedhanii ufii tolchan haazila waan huqqattuu taate akkuma kaleessan jechi isaanii qabatamaa hin qabne maal jedhaniini huqqattu waan huqqataa tokko shakkii da'waa isaa san shakkisiisuu huqqattuu taate ta harka nama hin guunne jechuudha waan qabatamaa hin ta'in jechuudha washataa'ima arraba safiiha gowwaa ta'e namni aqlii qabu namaan hin jenne kan okkalaami arrabni namni waa beeku nama arrabsuu fi namni biroo nama arrabsu illee garagaraa beeka arraba safiiha gowwaa ta'e arraba qabatamaa hin qabne haa abbaa sanillee gowwoomsu abbaa waan san ju'ullee kanaani nabi irratti olola oofuu eegalan duuba فكانوا ينادونه بالمجنون maraataa jedhanii duuba maraataa jedhanii itti lallaban maraataa jedhanii labsan itti lallabanis akkas jedhanii dirree bayanii وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون yaa namticha yaadachiisaatu narratti bu'e juu odoo silaa irratti bu'ee amananii way arrabsaniiyu يا أيها الذي نزل عليه الذكر yaa ka qur'aana narra bu'e juu على زعمك jechuudha kunumtinuu bar qur'aanni irratti bu'u odoo fudhatanii i'tiraafa ta'anii ni'uun arrabsanii bar yaa ka qur'aana narra bu'e juu ذكر الذكر القرآن yaadachiisa narra bu'e ati ka jettu namtichana إنك لمجنون ati maraataadha jedha akkamitti Rabbiin maal dhabeet ilma namarratti qur'aana buusee nama ergata Rabbiin maraatutu akkana si haasuysiisa amma waan kana beekuu dhabaniiti akkana kajaan beekuu dhabaniiti laa maraataa ta'eetiin mas inni dhugaadha قد لبثت فيكم عمرا من قبله أفلا تعقلون maal taatan ayliin qabdanii umrii amata 40maatiin isin keessa ture dhaladhee isin keessa guddadhe kanuma kanaami osoo nabiyyummaan ta'in dura amata 40 isin keessa dabarse aqliin qabdanii hoggaa waan hin fakkaanne namatti maxxansitan tokko kana wanni isaan jedhan maraataa jedhan ويصمونه isa eeybeeysan وصم فلانا عابه jedhaniin ولطخه بقبيح laal faaluu jechu isa faalan laal yoo akkas jettan ni dandeessa isa xiqqeeysan isa faalan maqaa isaa بالسحر والكذب sihirii godhaa wama dhiyootana jaan san nama falfala godhuu والكذب ni sobaa nama sobuu ما جربنا عليه كذبا jani durii beek takkaa kijiba sirratti hin dhageenye amma kaleessuma maal jedhe nga tokko qaraanu laalteemi odoo aduwwiin asiin nu dhufte sin jeena dhugoomsa hin dhee takkaa kijiba sirratti hin garree si dhugoomsinaa jaan. Amma eega quraana dhufee kijibuu eegale, eega waahiin itti godhamte. Abii Sufyaan gaafa Hiraqla yaamee dhiheeyse biyya Shaam naggadaa dhaqan, dubbiin kun ilaa biyya Shaamillee deemee biyya girgireeysaa ture. Naggaadee biyya Shaam takkaa dhufee dhageenyan waa'ee namticha kana Makkaan dhufee kana irraa odeeffadha jee Hiraqla ka yeroo san naannawa san bulchu naggaadee san naa yaamaa jeen. Isin keessaa kamtu rahimummaan Muhammadin dhiyaate jennaan ana jee Abii Sufyaan. Ati gama kiyyaa saani jeen. Warra kaan ammoo isin isa duuban taa'aa jeen. Abii Sufyaan kanan gaafadha, namticha Makkaan dhufe kanarraa waa'ee isarraa gaafadha, yoo inni sobe immoo isin irratti qabaa jeen. Soba yoo sobe biran dabrinaa jeen. Namni ija keessa wallaalee wal kijibsiisuu ni sodaata. Laakiin duuba illee yoo je akkana hogganaa fi yoo afaanillee ol baasullee dadhabe duuba kaayee bar tooftaa haasawaatii beek. Ija nama gartu namaan jechuun nama dhiba. Laakiin duubarra kaaye yoo waan biroolee dadhabe illee yoo jee kana hogganaa fi jaarsa kun Hiraqlaa kun namni bilaashitti biyya bulchuu beeku. Kana hogganaa jaarsa kun aqli isaa jaarsa bilchaataadha. Mee ta biroo dhiiraa qissaan dheeraadha. Atattahimuunahu bilkadhib, gaafin isaa dheertu takkitu sanan keessaa fuudha. Amma dura soba ni qabaa, sobaan isa ni bir'attanii jeeni bar. Jennaan nama soba qabuu miti je aslumaan kijibu jedhu Abii Sufyaan. Eega akkas taate eega namarratti hin kijibne Rabbi irratti waan kijibu jeen. Gartaa haasawa kanam silaa namni kijiba eessaa eegala? Namarratti eegala. Eega namarrattuu kijiba dhiise Rabbi irratti waan kijibu jedhu. Masii galee oofee booda jaarsi kijeen wallaahi osoonin biyya san jiraadhe namticha san miilan irraa dhiqa jeen. Laallee nama waa beeku. Kijiban qabu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Laakiin namni nama arrabsu yaa baabaa kiyya. Namni si arrabsuu deemu waan san ati qabaattetii mi ka si arrabsu deemu. Asumarraa si yaa galuu deemu. وعجبوا أن جاءهم منذر منهم لال وقال الكافرون هذا ساحر كذاب. نولا ni ajaa'iban dinniinaan isaanirraa ta'e itti dhufuu kana ajaa'iban. Tun nama ni ajaa'ibsiifti? Ee, nama waan bahe ni ajaa'ibsiifti. Rabbi maal dhabeen nama ergaa maa malaayikaan ergini akkamitti namni ni ergame ja'umaa'u jechuunu ajaa'iba ture Qureeshitti. وقال الكافرون النجان هنا لا ربي راوديس هذا نمتج خون ساحر نما فلفل كذاب نصب ونني دلقا جرو دلقا سهريتي. Nama itti qara'ee akkana godhaa jira. Kanin amana jiru kanas hunda itti qara'ame namni kun. Itti qara'ee sihriin dhamaasee akkana godhaa jira. Rabbiin na ergee kaanni sobaa jedhan Qur'aan irraa odeesse. Wakaanu yushayyicuunahu nabi hoggaa isaan biraachi deemu ni geggeeysan. Wayastaqbiluunahu hogga isaanitti as deemus ni simatan. Binadharaatin laalcha multahimaa jedhaniin ta laal lafarraa nama duguytu ijjumti isaan ittiin laalan silaa ijji sunuu ka lafarraa nama hayxu jechuudha. Akka ibiddi waan gubu lafarraa dugugutti ija nama duguyduun laalan ija dachirraa silaa ija nama dhabamsiiftu odoo dhabamsiisuu dandeeyse ijji hogga nabiin itti as deemu sallallahu alaihi wasallam laalchi isaan laalan ka lafarraa nama dhabamsiisu jechuudha. Naaqima jecha ilaalcha jibbannaa laal laalcha jibbannaa laalan wacawaaxifa keessa isaanii laal waan itti dhagayamu munfacila keessa isaanii ka aara gubbaa jiru dallansuu qabu saniin nabi simatan sallallahu alaihi wasallam haa ija ka boba'u keessa isaanii akka ibiddatti ka boba'u aararraa kan ka'e keessa isaanii akka ibidda boba'u kanaani هو نبي أرجان نبي سماتان صلى الله عليه وسلم لأنه فياران كمان جبني جراندو. وإن يكاد الذين كفروا لا يزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون. نديهاتا وري كفران لا يزلقونك سبتوف ديهاتا بكدابة الرا سبتني سخفسوف إجمان جيتشو بدا بيلويتني بيتا budaan ufiifuu budaadha hogga beeloytanii hammaatii beeku. Budaa tana tolchaniiti laalaa kuffisaa jedhaniini Budaan tun ijatti dhiibdee kuffisuu dadhabde. Budaanis bar buduma akka ufii nyaatti malee kanuma kanaafi namuma qalalaw ta'e nyaatti malee nama daawaa godhu ka ol dhaabbatu akkamii budaa nyaatuu dandeessi. Layuzliquunaka kun bar ija tanaan laal akka nama gaggabee garte akkasitti si kuffisuu akkas yaadan jedhu. Lammaa sami'u dhikra wayta quraana dhagayan yaadachiisa dhagayan ijaan lafaa si fuudhuu dhiyaatan. Wayaquuluuna innahu lamajnuun kun asaaliiba jedhanii tooftaa ittiin Qureeshiin qur'aana duraan dhaabbachaa turte Nabi Muhammad duraan dhaabbaa ture sallallahu alaihi wasallam. وكان إذا جلس ويتنبين تاي وحوله المستضعفون من أصحابه أمني للافان وري هواسني laafatti ilaalu gabrootaa fi harka qalleeyyii fi ummata hawaasni akka gosatti illee darajaa laaftu jedhee ramadu. Hawaasni sun hawaasa namni gosaan ramadamu beeku. Gosarraa olaantu, gosa jiddu galeeyti, gosa zeeroo. Kanuma kanaami namni gosaan ramadama. Ulfinni namaa gosaan kennama. Raabsin ulfinaa gosaan raabsama. Ummata lallaafaa kana ka gosatti illee laafaa, harkatti illee laafaa, harkilleen qalleeyyii, gabroota ummanni bitatan faa. Hoggaa warri kun nabitti marsee taa'an, nabii wajji taa'an, istahza'uu bihim itti hanjaman duba, itti ashoofan. Waqaaluu jedhan, haa'ulaa'i julasaa'uhu, laanna wama inni wajji taa'uu mee laal jedhan. Wama inni wajji taa'u laalame namticha kana. Wama inni isaan warra gosaan uf tuulu, ummanni sun caayaa isaanii taa'u. Ummanni sun caayaa isaanii taa'u. Akkana jedhan duba. هؤلاء من الله عليهم من بيننا جرى خنا أفبرا ياسي نتي جرى خنا وجه سوجه تاون دندينو قيا نوغدي يو أمو هقانو تدفن ياسي إسان أري أفبرا هقانو تهاسي وجه تيني ورّي قرتي سوريي هاسوا خيني فتنة ديمن إسان هاسي ديم يعني وجه تاي ammoo nuti jara kana wajji taa'uu hin dandeenyu arabaatu nu eeybeeysa arabaatu nu komataa jedhan nuti sooreyyii manguddoo Qureeshiiti jara kana wajji taanee araba biratti tuffatamna jennaan nabi sallallahu alaihi wasallam imaana isaanii kajeela yoo sababuma kanaatiin gama imaanaa dhufan je'ee guyyaa godhuuf fedhe jara kana hogga jarri kun dhufe kana dhaabee kana seensisee kanas baasee kana naquu akkana kanaabe. ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. إياسين جرى خنا جينتو جرى الكني قيانا قبروا فولا جرى سني بربادو راجج إياسين جرى خنا جينتو ديس النبي صلى الله عليه وسلم أكس فدان أكس أفسيان نبي الله أكس سيان من الله عليهم من بيننا سلا ربين نديسيت إسان الرتي أرجوما إيمانا يو إيمانا خنو فدي نوتي سوريي مكاتب كنا ملي جرى خنت إيمانا خنا ربي خنت أرجوما ودو تجرو. قال الله تعالى أليس الله بأعلم بالشاكرين ربي إنما يسقلتهم فدون بيخو جيتو إيه ربي إنما غلط بيخو سوريي سني غلطة كبامو جرى خنا غلطة كبا warra kamtu yoo waatti kennan rabbi galatoonfata kamtu kennaa galatoonfata hin beeku rabbiin jee bakka itti kennu hin beeku isaantu rabbi gorsaa jechuudha. Dubbiin akka isaan laalaniimi jarri kun warra argatullee rabbii fi galatoonfatu warra galata imaanaa beekutti kennate rabbiin namni lallaafan gizuma hundaa'u Hiraqlaan reefu jenne sun hoggaa Abi Sufyaan gaafatu du'afaa'u nnaasi ittabacuuhu am shurafaa'uhu nama lallaafaa biyya keessatti laafaatu isa jala deeme moo nama gurguddaa jala deeme jennaan nama lallaafaa jala deeme je gabrootuma keenya waa hagas maraami haa'ulaa'i atbaa'u rusuli jeen aslumaa warri dura ambiyoota rabbi jala deemu jara kana jeen namtichi sirri jira jeen masii galee akkana jeen wakaanuu kamaa qassa allaahu alaynaa akkuma rabbiin nurratti odeeyse tooftaa itti Qureeshiin amantii dura dhaabbatte أكما ربي نرتي أوديس إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون والرجلة. Warri kafaran kaanuu min alladhiina aamanuu yadhakuun, warra amane itti koflan, itti koflan. Warra Muhammaditti amane kan ni tuffatan, itti koflan. وإذا مروا بهم، wayta isaan bira dabran, ummanni kun takkaa warri amane kun isaanii teessoo taa'u, warri amanu kun isaan bira dabreree karaa waliin nama fida, yatagaamazuun, isaan qeensaan wal tuqan. Beeyta, qubni kun waa arrabsaa beeku, ijji tunis waa arrabsi, hidhiin tunis waa arrabsi, arrabnis wayi arrabsi. Yoo akkana jette amma maanaan numa beeka namni tokko. Kanaaf namni egaa haasawa kana beekne yoo biyya biroo ta jiraatu qabaate malee, kanaaf yatagaamazuun, qeensaan wal tuqan akkana jedhan duuba. Takkaa qawmii akkana waa tuffatu, namni tuffina guddatu xabi'aa maali ni beeyta? Wallaalarraa dhufa xabi'aa. Namni waa beeku waa tuffatu beeku. Namni waa beeku dura uf tuffataa hubata. Ufuma kana hogga laalte ati amma darajaa miizaanatti uf dhabdaa beeki. Yeroo garii sa'aan eessa jira yoo jette, amma duniyaa tanarraa eessa jirta? Duniyaa tanarraa mee haqiiqumatti amate eessa jirta? Adaamaa Boolee jirra sheeka jechuun kee ni malata. Ani tanan baanu, mee ati amma eessuma jirta? Hawaasa kana keessaa bakka tam jirta? Mee eessa jirta yoo jennee, amma akka barbaanne bakkuma jiruun dhaba yeroo gariitu. Wallahi akka jedhan ulamaa'iin islaamaa, lakkuman beekumsa idadhuuni wallaalli kiyya dirree naa bahee jedha. Lakkuma beekumsa kiyya dabalamuun akka wallaalaa ta'e naa galee jedha. Amma sii galee, namni amala akkanaa oofu nama waa beeku hin seyin. Aalama waa beeku, wama fedhellee haa beeku, hattaa sihirii sanillee haa beeku, sihiruma sanuu, namni waa beeku naman tuffatu. Aalamni kun aalama jaahiliyyaa ka barnoota hin qabne. Jaahiliyyaan walii lama. Jaahiliyyaan amma jirtu jaahiliyyatu qarni 20 jedhanii, ammaa tunis jaahiliyyummaa beeku. Laakiin jaahiliyyaan tun diin wallaalte malee waan biroo ni beeyti duba. Ya'lamuuna dhaahiran min alhayaati duniyaa. Tuffii namaa waan jiru hin qabdu. وإذا مروا بهم إيه وإذا انقلبوا، هقا ديبئan، إلى أهلهم، gara warra fi deebi'an. Guyyaa ummata kana gaa namni namuu galgalanii galaami, baabaa kiyya wajji oolleetuma galgala galaaban. Namni hoggaa gara mana fi galan, انقلبوا فكهين، gara warra fi deebi'an, waan guyyaa islaama xiqqeessaa oolan san, waan guyyaa islaama tuffataa oolan saniin gammadaa gara mana fi deebi'an. Kissi waldi dhukkee irraa kaafnee mii jechaadha, akkasit deebi'an. Akkana turan. وإذا رأوهم، وقا إجان أرغن، قالوا نجان إن هؤلاء لضالون. لا ور جلت، لا لا ور جلت جل ور ربي جلس جليد جلت أكا في دربي جلت يا مسكينة. والله namni waa arrabsu, namni sagalee qabu sagalee ufitti fayyadate, namni dhagayama qabu dhagayama ufitti fayyadatee miskiina irratti cubbuu dalagu, إن هؤلاء لضالون، لا warra jallate jedhaniin duba karaa abbaa ofirraa. وما أرسلوا عليهم حافظين je Rabbi. Saboo tiisaa jeetin itti ergee je jara kana. Mee jara kana eega, jallina isaanii, miskiinummaa isaanii, gowwummaa isaanii, harka qalleeyyummaa isaanii eegaa jeetin itti ergibu, maalumaa isaan naqe irra ramadamanii tiisuudha. Akkana godhaa turan. Gaa tuffiin gaatun waan xiqqoodha. وقد أكثروا من السخرية والاستهزاء، hedduu baay'isan, ni baay'isan hanjamaa, ashoofinsa, qishnaa, asha kana heddummeessanii. وزادوا من الطعن، dubbii nama waraanuu heddummeessan. والتضحيك، namatti kofalchiisuu. Asumatti nama tokko yoo si kofalchiisuu fedhan nama si kofalchiisan bara. Qalbi cabsuu jechuudha. Maanatu wanni an deemuun tun akkana boon barbaadu, an tana funyaanumaan haa baatu jee akka abbaan sun dhiisu. Gartee, amma namatti kofalchiisuu شيئا فشيئا، xiqquma xiqqoon guddataa dhufte. حتى أثر ذلك في نفس رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabii keenyatti illee hamma dhagayamu takkatti jedhu. لأنه guyyuu namas jalatti akkana arrabsaa oolan, atis arrabsaa oolan, qalbiin ilma namaa wahumaan namarra dhufa, qalbii nabirra dhufte jedha صلى الله عليه وسلم. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. يا محمد، والله ni beeyna jedha, akka qomti si rakkatu waan isaan siin ja'an, arraba isaan si arrabsan kanarraa akka qomti tee rakkachaa jirtu numa beeynaa jedhu. Ni agarras, ni beeynaas je'eet. ثم ثبته الله. Rabbiin isa raggaasise nabiyyi isaa wa amarahu isa ajaje bimaa yudhibu bihaadha ad-dayq qalbii dhiphinaa fi qalbiin rakkachuu nabii kana waan qalbii isarraa deemsisu dawaa himeef Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Maal jeen? Fasabbih bihamdi rabbika wakun min assaajidiin. Tasbiihumaa fi sujuuda jabaadhu jedhan. Leallee wanni kun falan qabu. Kanuma kanaafi. Rabbiin rahmaanur rahiimii ar'a nabiyyii kiyya arrabsitanii jeellee waa jara san lafarraan fixu. Kanuma kanaafi. Beeki kanumatti ati. Atii kabiiraa kana dhiisi. Kanuma kanaafi. Aboo gandi keenya kun afaan dhaabbatanii Rabbi balaa isaanitti haa buusu. Kabiirri darree ganda abaaree ofii wajji bada jedha. Kabiira darree Rabbi si taasisin. Kabiirri darreen ganda abaaree ofiifis wajji gubatatu. Akka waan nama guddaa tokko ofisee miskiina wallahi. Nama sirra jabaa dura sunuudha. Rabbiin maaliif itti dhiisa? Leenca shiboo keessa jiru. Leenci dallawa shiboo keessa jiru nama ni sodaachisaa? Ni sodaachisaa nama? Dallawni shibootti ijaaramee immoo inni leencaa shiboo keessa jira. Guyyuu tuuristii paarkiin biyyootan an miilaan keessa dhaabbate tanii an paarkii isii ilaalin hin jiru duuba. Kanuma kanaafi hunda leencaa bakkuma ciisu khalaas haraashii ta'ee nyaaru waan akkana juuciisee kanuma kanaafi leenci shiboo keessa jiru nama sodaachisaa? Hin sodaachisu. Jarri kun shiboo keessaa dhiichisu jira ni beeka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Nabi Muhammadii fi naafii sitti yeroo san nabitti yoo atii khabiira amma jiru sitti ulfaatuu mala malee namtichi kun saree shiboo keessaa duttu mataa gabbaafatee kanuma kanaafi taba'uu hin dandeenye. Leenca shiboo keessa jiru. Ni beeka Rabbiin akka akkas ta'e. Harreen haada kutte jennaan ufumatti gabaabsitee jee. Haanni hogga cite ni guduunfan. Hoggaa siisitee guduunfate eenyu gabaabbate? Si gabaabbate. Ati wanni gootu sujuuda jabaadhu tasbiiha jabaadhu. Maal namaa godha tasbiiha fi sujuudni kun? Roorroo sirraa dhoorka. Ma'nawiyyaata sii kennatu. Jabeenyaa fi ciminni ati ibaadarratti arkattu waan duniyaa tanarratti si mudatu akka ba'attu si taasisatu. Inna laka fi nahaari sabahan xawiila wazkur isma rabbika halkan jabaadhu zikritti. Wanni daa'iin namni daawaa godhu wanni inni ittiin gargaarsifatu humnaa miti, gosaa miti, maallaqaa miti, gurmuu nama isa jala deemu qabaatuu miti. Wanni inni ittiin gargaarsifatu salaata, zikrii, qur'aana, ibaadaadhaan gargaarsifata. Ibaadaa tanaani cehuu danda'a. Waan harkaa qabu kanallee ceesisuu danda'a. Sinqiin daa'ii maali? Ibaadaa. Ibaadaa. Nama si wajji lolu qabaatuudhaami. Ganda keessa keessa jiraachuudhaami. Gosti teessi bira jiraachuudhaami. Rabbii kee wajji jiraachuudha. Kasi erge sanii wajjin jiraachuudha. Fasabbih ati tasbiihuma jabaadhu. Faaximaan nabi bira dhuftee sallallahu alaihi wasallam yaa ergamaa Rabbii dhagaa daakuun harka na urte. Dhagaa baadiyyaa daakan ni beektami. Biddeen haati teessan daayitu san marqaa fi nyaanne isin. Fixxanii as tattaa'u jirtan. Dhagaan daakan kun harka na uree yaa ergamaa Rabbii. Waa kaadima wayii naa kennii jette Faaximaan nabi dhuftee sallallahu alaihi wasallam. Hin jiru nabi ni dhabde Aishaatti himanii biraa deemte. Galgala yeroo isaan dhufan Aishaan faan itti himan duuba. Akkasii galgala mana isaanii dhufe Aliyyii fi Faaximaan hirriibaa ciciisanii jira. Akkasuma ciisaan ka'inaa jeetum nabiin fiigaa dhufee nu jidduu gattaa'ee jedhe. Idaa aaweytumaa ilaa firaashikumaa. Kanuma kanaafi hoggaa firaasha keessan hirriibaa firaasha qabattan. Fasabbihaa 33. Hoggu 33 tasbiiha ja'a. Hoggu 33 takbiirtaa ja'a. Hoggu 34 Allahu akbar ja'a. Haadhaa khayrun lakumaa min alkhaadimi. Khaadima ati barbaadde sanirra Faaximaa tiyya kanaa sii caala. Zikriin quwwaa namaa fiddi. Dhaguma Faaximaan daayittu sanuu dubartiin teenya hoggaa dhagaa daayitu waa zakkartii bara. Ni irraanfattan immoo nagarree yaa ijoollee ta'e eenyutti na haasawaa jira gisee gadi na dhiba beekte. Ni jirtaa mi'a? Dubartiin teenya aayyoon keenya hoggaa waa daayitu san waa jeekkartii beekte. Yoo Rabbillee Rabbi afaan isii dhufee Rabbi jeekkartes maashaa Allah yoon kaanis wahuma jetti duuba. Wanni ja'an sun. Fasabbih atilleen bakka jirturraa fasabbih bihamdi rabbika qaraatis si dhiba fasabbih bihamdi rabbika xinaatis si dhiba fasabbih bihamdi rabbika karoo garaabi yaa'iin mana keessaa xiqqishoo kana hookkola fasabbih bihamdi rabbika karoo garaabi fasabbih rabbi wajji jiraadhu jechuudha hogga rabbi wajji jiraat furmaata argatta. Wa'bud rabbaka حتى يأتيك اليقين. وقد أخبره من قبل أما در اللي ربين هم يجراف نبيب أنه يكفيه هؤلاء المستهزئين ورأما هنجمخان ورأما أشهفخان ورأما أشاقخان ورخنا أنا تسيقها حيث قال إنا كفيناك المستهزئين. واني هدو نمت أجيمو لفي نمت أبسوني بيتا مالي بيتا بابا hanjamaan namni nama godhu hedduu nama dhagayamatu. Karoo kanaami tuffiin nama xiqqeessuun nama salphisuun namni yoo si dhawe irra wayyaa beeku. Wanni kun hedduu nama dhagayama. Kanaaf maal jee rabbiin keenya innaa kafeynaaka almustahzi'iin alladhiina yajcaluuna maca allaahi ilaahan aakhara warra rabbi biraa waan biroo gabbaru fasawfa yaclamuuna ganaadha beeku jiraatan wili beeku jiraatan waan isaan godhuu teenyu jedhe. مستهزئين كوني كتاب الراهو قال من كبار المستهزئين جلال أسود بن عبد المطلب بن أسد، عاص بن وائل السهمي، أسود بن عبد يغوث بن وهب الزهري، وليد بن مغير المخزومي، حارس بن الطلاطل الخزاعي، أبو جهل، أمية بن خلف، ندر بن حارس، أخنس بن شريكي، أبي بن خلف. شوف جرخ الصوري قريشي نما قريشي نك أبدي جأمر راي نمنخ. Namni guddaan bara waa namatti nan jamu bara karoo kanaame dargaggeessi kun waan akkasii godhullee ni mala laakiin namni gurguddaan bar namni guddaan miizaanuma qabaa beera hoggaa immoo daangaa dabre namni safuu fi waan kabajaa jedhanii fi ulfina jedhan ni irraanfata warra kana anaa sii gayaa abshiir jeentu narra dhiista isaanii jeentu akkas godhan nabi sallallahu alaihi wasallam walaqad istuhzi'a wa akhbarahu أن فعلهم هذا هجين إنسان هجة تون سوف ينقلب وبالا عليهم فول درت أدبي تاتي إسان الرد بوتيس ونما دلقان كون اتين أدب موجراتا جيتشو ربي النبي محمد فقال ولقد استهزئ برسل من قبلك يا إرقماغي هدو هنجمان قد أميتوري هدو كشنان قد أميتوري إرقاسي درا دبريتي فحاق بالذين سخروا منهم ور أنبياتي هنجمسان اتمرسي ما كانوا به يستهزئون أدبي وان إسان اتهنجمنيسون كتاتي وان إسان اتهنجمنيسون اتمرسي جرخنا اللي سنما إساني بولي خدالو نياتي أدي أوفيس نتا أجيدو كانوا كرامي خدالو نياتي أدي أوفيس نتا مقارئتي نبيتا دالو في أدي خدالو نياتي هو رابيسي adii oofis ni taa'aa jeeba wanni jara san mudate sun isaanis mudachuuf teessi naasabbarii jee masii galee obsaan wayii bayan tokko kana wanni isaan irra dalagan abbaan fedhe wanni kun yoo isa irra dalagame dhugatti sabriin isaanii jabaatti nama rabbi rahmata isaa godhe malee aboo deem takka yoo waan birollee dadhabde aboo deem bakka maaliin godhaan nama afaan dhaabbadhee arrabsama jetteetuma takkaa darsa kee guurattee biraa deemta yoo waan birollee dadhabde jechuudha. Rahmata rabbii malee waan akkanaa injifatuun ni jabaata. Masii galee talamaanii ithaaratu shubahaat ta duraa garree mimma ta duraa tooftaa ittiin qur'aana fi nabi Muhammad dura Qureeshiin dhaabbachaa turte tooftaan duraa ka amma garreessan ka xiqqeessuudha ka salphisuudha ka qaanyeessuudha tuffiidha. سنتوري خلماني إثارة الشبهات وان أمنتين مرة والفكيس الشبهات خاصة كنوم اللفاتو قولوا ور أماني خررت أمنتي والفكيس ور جنا ولا قلتيم اللي أمري إر والفكيس أكنوم قولوا لا لفا خاصة وتكثيف الدعايات قولوا لا هدو ميسن olola walirra tuuluu jechuudha. Kijibi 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 dhugaan hirkattaan jenne akkasii bar ikzib jee bar. Kijiba dachii aftee asirraa ilaa gaara olii san hoggaa afte tokko lama keessaa harkata dhugaa jechuudha. Karoo kanaami ikzib jee bar kijibi kijibi kijiba dachii guut tokko ni harkata dhugaa jechuudha. Dhiyaannoo oduma deddeemtu guyyaa tokko hayni haqarra babaata jedhe akkana jedhanii bar oduu kanaa jiraa beek. Taksiifu dicaayaat jechuun kun maal jechuudha? Waan gartee yabbuu godhanii walirra tuulanii guddisan olola. Olola kana kakaleen daleyne jetteen dhiisin walumarra tuuliyuu si ati doosee olola tuuli. Ati maal godhu wareersuma wanni ati barbaaddu kanuma kanaami. Addicaayaat ilkaadhiba olola sobaa kana walirra tuuluudha wanni nabi duraan dhaabbatan tokko kalamaanii kana shubhaa jedhanii waan amantii namarratti wal fakkeessu amma ammatti uumuu ni kaasan ni uumani bari hin jirtu ni uuman keezii tana ni uuman guyyuu haarawa uuman hin jenneere. وقد أكثروا من ذلك واي شبهة خنا في أولولا خنا هدو هدو ميسان وتفننوا فيه فني هدو جانين توفتا خراء أدى أدى اتفيدتان تفننوا جيتون تفنن قصة أدى أدى تا أولولا قصة أدى أدى اتفيدتان بحيث لا يبقى هنغن هفن تكت لعامة الناس أمة بل مجال خران للتدبر في دعوته. خرمان تكو خامنتي نبي تنا خيسة صلى الله عليه وسلم قدين تين تلان أكنا مركتنا فنتي جود أولولان دماسني أكنا من خراتو خيتين أمنتي تنا تين تلو هن أرجع لتاسن نمني بروان تكو قبيل عليه تفكره يو إسباب تفرته يو أنك جراد أوركن نمدو جراد أوركن زمن أبا إريتي namni bar silaa abbaan fedhe haa fudhatu ka fedhes haa dhiisu jedhaniituma hanganuma bar isiin silaa maanaan hin amanin jechuudha. Nuttiin taatuudha sagantaan tun. Fakaanuu yaquuluuna ani ilqur'aani hunoo laal ololli kana amma shubhaa jechuun adgaasu ahlaamin maal jedhaniini bursusa walin laaqame manaamaa halkan itti laffa'aa bulanii ganama dhaban tokko ni beeytaa? Bursusa jedhaniin bursusa jechuun waan bakka hin qabne cinqamtee ganama waan takka waan himtu hin qabdu. Bursusa ahlaamiin jedhaniin ilaal manaamaa jedhan ka waliin laaqame. Bursusa haasawaa jira Muhammad kun wanni amma Muhammad haasawaa jiru ummatatti waan bursusa ija manaamaa sanitti manaamallee manaama sirriin ta'in laaqamaa wayii argee sanuma ganama ka'ee ajandaa godhatee ummatatti odeessa malee quraanni itti bu'e hin jiru. Amma tun maal jedhaniin? Shubhaa jedhaniin ummata ganaa amanuu deemuu irratti wal fakkeessuu ka amma amanee irrattis wal fakkeessuu jechuudha. Yaraahaa Muhammadun billeyli ilaahun olaal manaama bursusa kana Muhammad halkan argee wayatluuhaa binnahaari guyyaa nama irratti qara'aa jedhan. Waan manaamaan bursusa argee waan dhugaan ta'e qabatamaan ta'in ganama nama irratti qara'aaya. Wayaquuluuna bal iftaraahu لا أخبره أمه من عند نفسه أخبره أمه جنگزه غري كنا جنين نتولش محمد وان كان سيابولي سو نمتي جو كن كتبوا إن قرأوا لالتنين قرتنيا إيسا تولش أكمي فدو دندا نمنين كتبني خان قران خوان قرامين دبفني أكمي وأمو دندا ويقولون يرو غري إنما يعلمه بشر جبري يسار جني وري أهل الكتاب تكو جرا isaatu qaraasisee ichirraa qu'atee fidee jedhaniin. Lisaanu alladhii yulhiduuna ilayhi ajamiyyun wa haadhaa lisaanun arabiyyun mubiin. Dubbiin kun akkamii walitti himaa? Namtichi silaa barsiisaa Muhammad isaan jedhaniin sun afaan Arabaan beeku namtichi sun ajami. Namni afaan Oromoon beeyin Oromoffaan beeyin barsiisaa afaan Oromoo ni ta'a? Dubbiin wal diidu nan beeku namni gowwaan kun namni waan beeyne dubbiin isaa akka wal diiden beeku duuba. Namtichi amma isaan barsiisaa Muhammad jedhanii sun afaan Arabaan beeku ajami inni. Afaan Muhammad sallallahu alaihi wasallam Quraanatti fidee dhufe kami? Afaan Arabaati. Akkamitti barsiisaan afaan Arabaan beeyne namtichi afaan Arabaa dubbatuuf barsiisaa ta'a. Kuni soba namni ololaaf jiru. الله. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Wanni nabi irra dalagame kun sallallahu alaihi wasallam wanni nama barsiisu namni xixiqqaan amma miilli xiqqaan lafa ol deemu kun yoo rabbiin keenya fedhe insha Allah yeroo fuulduraa keessatti daa'ii nama daawaa ummatatti godhu yoo ummata waa barsiisu ta'uuf deemu kun jalqabuma irratti wanni rabbiin nabi muhammadittiin erge sallallahu alaihi wasallam akkanumatti mu'jizumaan halkanuma tokkotti nabiin himee sallallahu alaihi wasallam mu'jizuma takkaan karaamaa takkaan wanni sun ummatatti dabarte akkasitti hin fakkaanne waan bu'ii ce'ii meeqan lifaatii meeqan olola meeqa arraba lafee nama cabsu irra fudhatee nabii fi sahaabonni guyyaa keenya kanaan gayaan duuba. Biyyi hundi gandi hundi akka ganda amma ati jirtu ka ganda boolee kanaa miti. Masgidatti ol dhaabbattee waan feete himtee gatteessu namni hundi maashaa Allah mabruuk alayka siin joodu. Garuu garaafi akkanaami gandi hundi babaa kiyya. Biyyi hundi akkanaami. Waan akka amma nabi Muhammad mudatee sallallahu alaihi wasallam kanaa oltu si mudachuu taatu. Adeemsa kana yoon beeyne ati adeemsa nabiin keessa dabre kana alayhi salaatu wassalaam ka sahaabonni nabii keessa dabran kana yoon beeyne ba'aa fuuldura kee jirtu san akkamitti ba'achuu dandeessa. Guyyaa tokkotti uf abaartee dheeysitee deemuun dur zamana darasummaa nuti qaraanu amataa irraa meeqa dura darasaan biyya laalla jettee yeroo takka takka adda facaana ni deeman takkittuma dura galeen anaajina cabsuu bakka lillaataa girgiraa cabsuu itti seeni manuma haadhaa keessatti duuba. Kana kanaafi ogga deebi'an naa himanii bara saahibban kiyya. Dura haadhumaa wajji waliin bu'e. Ulee anaajinaa ta'in an amata meeqa ittiin muudee cabsitaa ilma kiyya odoo waan feetellee qaraate manuma kiyyatiin dhiyaatin haadha. Eessa jira safaatan akkanaa? Kana kanaafi waan ofii. Amata meeqa qaraate daqiiquma takkatti horii namaatiin caccabsuun eessa jira? Waan san abbuma san akka yoo dhiira taate akka abbaan harka fiitiin waan san cabsu taasisuudha. Akkana gogoraafi. Ati immoo kaatee waan namaa cabsu jechuun kun seera birooti. Ni gaafatamta seerattis. Akkana gogoraafi. Harkuma keetiin ufiite jechuudha. Namni gariin harka fiitiin ufii dhaabee. Hoggaa baatii takka guyyaa 15 kan geenye yaa hafii yaa salaam ka jiru kun fiigaa deeme. Boo maal? Hawamee dhiisi waan nu mudate. Akkas hin ta'in baabaa keenya. Wanni hundi hulaa qabdi. Manni hulaatti seenan qaba. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ama 3 maaliif akkasitti cinqamee kaa Rabbi biraa wahyiin itti buutu ama 3 maaliif hasaase? Maaltu hasaastu isa dirqe? Egaa inni gargaarsa Rabbii qabaa'u nabiyyi Rabbiiti. Amna tana narraan dagatiin namni amna qaba, sadarkaa qaba, sadarkaatti deemu qaba, guddachaa deema, ilmoo miilan deemtu ta dhalate takkaan dhageenyee xiqqoo xiqqoon ol kaatee deemti duuba. Kana ogoraabi ilmoo areeda baafte ta dhalattee har'uma ol kaatee deemtu takkaan dhageenye. Kana ogoraabi akkanan naa beekaa guddadhuun siin jee baabaa kiyya kana kun wanni nama fayyadu. Kana nama fayyadu. Ulee cabsitee fiigaalaatti hin deebiin hin danda'u. Taakkayi. إن هذا إلا إفك افتراه. لا شوف نبي محمد صلى الله عليه وسلم وانتاني بر وني محمد قروخون إلا إفك صوبة يواو سكبة جبو. لا افتراه محمد ربي رتي أم إسا جبو ربي رخاي إنبوفني ربي وانك إسا إركي جبو ميلالتي أما فانسيجا أنو من هي خفين قادر كينو مجاملي أفاني نما ألفات وعانه عليه قوم آخرون. نمني برو إرى غرغاري نمان غرغار صفتي ولين غرغار صفتني تولچني رققني خنا نرقرا هاجرن أمو ومو في قبيسن كنا ربي نفيد جاني يجي أما كم ما يجو شبهات جاني إثارة الشبهات. نمني وان بين إساني قدي خصوريي خنا قدي هو سوريين كرجد هو إبر وان تولي ومكسي فكاتي ولا جاني دم شكي خيسة قلت إيه اشترك هو وزملاؤه أول شرك الإسافي واهلنسا في اختلاقه صباحنا أمور رتجام قرآن بانان. وقالوا جاني وبر أساطير الأولين اكتتبها هنسلا جتبرود أدودرو ختبته أدود أراور در كتبته فهي تملى عليه نا ختبها جي اكتتبها برسفته فهي تملى عليه بكرة وأسيلة galgala ganama irra qara'anii qu'atee nutti gadi hin baya jedhan. Qu'atee bilcheeffate. Amma sii galee wa ahyaanan qaalu yeroo garii ni jedhan inna lahu jinnan oo shayxaanan inna lahu jinnan jinni qaba shayxaana qaba yatanazzalu alayhi ka isarratti bu'ee waatti odeessu kamaa yatanazzalu jinnu washayaxiinu ala alkuhaani akkuma raayiduu fi kanarratti jinniin buutu akkasuma jinniin irra buutee waatti hasaastee waan jinniin irra qaraate san nurratti qara. Hazi isaaratu shubahaat. Kanoo kanaami. Keenyalleen gisee mirqaane bar kitaaba ammaa, kitaaba adii, kitaaba maarroo haga humna isaa numa je'ee bee. Haga humna isaa je'ee bar kitaaba adii yoggaa je'ee kokokok. Laala amma maalirraa dhaabbatee akkas jedhanii beektaa? Zabana dur ani ijoollee kitaaba waraqaan isaa diimtuudha dur. Kanoo kanaami. Takkaa kitaaba waraqaa adii nagarra. Waraqaan diimtuun sun xabiyaa siidhaa xabiyaa wanni qabdi laaftuudha jiinii tokko yoo irra ba'e akka sooftii xiqqoo malee zeeroo taate. Waraqaa muuxachiise warri waa maxxansu. Meeshuuf obboleessoo aqliin tun man jirtu obboleessoo. Aqliin hoggaa ati cubbuu kaate akka nama sakaraaneetti ni dhokattitu. Waraqaa tana muuxachiisanii waraqaan adiin tun bishaan illee yoo akka malee irra bu'e gariinsi inumaa xabiyaa لاستيكا أوكي ساقبدي بشان واني إنجفتي خانوما ورّي وامتنسو ورقا موتاتشيسي كتابمتي درسون عمد ما في رياض ما في بخارين سون ورقا أديرتي دفدو هو درسوتا في خبيرة ولا فان دابتا كتاب أدي جيني كتاب أما جي إماس كتاب أما كتاب أما كتاب أما جي تونكم جي أما وني خد أما أمة بلأف أولولته ورا أما تقول فجأة شيكون خين دروهما رحمة الله عليه آخر الزمان. Warra karaa keenya kana kijibsiisuu dhufaa jeejeetu. Silaa sheeyni gowwaadha. Aqli oowliyoota jechuun ayliyoota jechuudha. Warra aqliin bilchaate jechuudha. Way gowwaadha namni nama ilmuu danda'uun barbaaba bilchaatu qabda. Bara ati bar mee khillee takka fuudhi mee gabbayyaa la kana. Fuudhi mee khilluma takka. Khillee hanqaaquu khillee lukkuu takka. Hin dandeessu. Hin bilchaanne. Waa fuudhu nuu bilcha laa beeku. Jarri sun bilchaatee akkasiin nyaati sammuu namaatiin. Kana wakalaami. Orma tokko dhufa xixiqqaan tokko kanu khilaafuu jeejee. Ayiliimi amma hunda kun. Waan takka ta abbaan fedhe buqqisuu hin dandeenye dhaabee bira dabre. Mucaan xiqqaan tokko anaa biyya takka qabu biyya san himuun fedhu amma. Darasaan sheekha naan jee bakkuma waaqa qara'u darasallee waa sheekha sheekummaa maalii bar zamaan baabaa kiyya waa har'aami bar. Dhagayi naan jee bar. Ilmi sheeyni himee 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 hime an jecha tokko nin balleeysaa naan jee. Mee abboleessu rabbi. Abbaa kiyya akkam gootee balleessitaa jee. Jechuma tokko nin balleeysaa jee ilmi sheeyni ol dhaabbatee himee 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 naan jee. Bar wanni sun gaamata 40 30 dura ta'uu oolu. Tole ani nahwiin qarayyeetiin biyya san jira amma odoon deddeemuun egeruu takka biyya san himaa dafeetiin bira dabra. Akkam gootee balleessitaa jeen. Hoggaa inni himee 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 gattaa'e sheekonni faan akki jaan jedhu. Anumatti 0 godhan. Mucaa xiqqaa wallaahi akkas naan jedhe. Isaaratu shubahaat. Namni hanga humna ufiiti shubaa kaasa. Hanguma humnaa qabu. Jallinuu hanga humna abbaati isin hin jenne. Jallinummaanuu bar haga humna keetii jallata baabaa keenya. Garuu garaame. Yoo sijaaraa xuuxan maallaqaan tamaramte san bitachuu dadhabde akkam goota? Waraqaa bittee maruu qabda. Hanga humnaa jallatan. Hanga humnaati. Khamrii qarshii 5,000 ta qaruuraan takka 5,000 3,000 yoo bitachuu dadhabde tam duyda. Xallaa fi maal jenniin ta gandaa takka san duyda. Hanguma humna fi jallate namni katabadhu naa si hima. Humnuma dhabnee naa fi atillee nama battaq jennee tattaa'u jirra malee nama rabbii taanee gizee garii sitti hin fakkaatin. Ganaa miizaana hedduun nu dura jira. Fatanaa hedduun nu dura jira. Dildila hedduu jira. Kan namni irra kufu rabbi nun kuffisini. Namni hanga humna isaa jallataan siin jedhu. Akkas jeeni laash أساطير الجن اتقبا تجني الربوة. قال الله تعالى ردا عليهم هل أنبئكم على من تنزل الشياطين. درمي إسنيهم جين شيطان كنا ما أكمل رتبوا. إيجا درة نبيكو قبضة بر. نمني شيطان في صاحبنا ما أكمل. ما أكمل شيطان صاحب. بس يقول لي خمر شيطان بوا. تنزل على كل أفاك أثيم. نمني شيطان الرتبو. نمني جنين الرتبوت. نمني جنين اتهاسوي. نما كجبا كجبني خل الله ولي لما كجبا أفوفا سنر الجني شيطان بوتي أثيم دلاوة قدلينسا كإنسرا إلى رفينسا سني خجنين الربوت جي أني دلين كبامو تكا إسن كيسة خجبين بيخمو أكمل شيطان الرتبو آية دبينكو وين فكات أما ونمني وانا كجنيه هم بيوم خيستو وينما نما بريدا دا hin beektu ati laan namuma waan yartuu takka ta huccuun isiin uffattullee sirifachiifte. Karmoo kanaami akkasii bar mee namuma bareedaa sooreysa tokko ati ka jinniin na buuju takka gartee hin jiru hin jiru. Tanazzalu alaa kulli af akkuma kijiba walirra beekuni jinniin itti dhufte. Jeenitu. والشعراء قال ما الجندوبة ما وما جربتم علي كذبا أن تكاك جبنا الرجل ربدني جيتو وجد على النبي قدني وما وجدتم في فسقا تكافاسق أمة وان كرر ما باز نرجرتني فكيف تجعلون القرآن أكم القرآن تاسفتا من تنزيل الشياطين وان شيطان بوسي أكم جتنين أكم والفكانه جنين نما ربوتو كبدي والرئيسي فكا ورا سجنتان سدسي جيس جانين توبا أولولا نمني إجاقتيتي يوغا قبيلالي. Dhugaan takka illee keessa hin jirre. Kanamni akkanuma si maxxansu targaa baajaj ati fuulachi garagalte duubuma itti qaceeltu bakka alaamaatti baratan ni beeyta. Bakka biiflummaatti baratan takka jiru akkana dhawan. Moon agarreesse. Ni jirtiin baabaa kee kaartoonuu tokko achi maxxansanii hin dhawanii. Bakka tana nama bakka alaammate dhawuutu darbata moo hundi ni darbata? Hundi ni darbata. Ka as direes, ka as direes hundi ni darbata. Ati hoggaa nama durattichi baate bakka alaamaatti baran taate akkasi beekama. Hogguma nama durachi baate feetu imaama xiqqaa tokko ta'e feetu immoo nama waa namatti hima ji'i ol ka'e namuma durachi baanaan ati bakka alaamaatti baran taate. Kasirra harkatees kadhabees sumatti darba. Katabadhu naa si hima hin dogoggorin. Hin dogoggorin. Dogoggortee fashalaan nutti hin galin. Takka ammoo adaba kee gootee taa'u. Bar dhuguman si hima bar. Takka yoo cawaataa hin beekne namni kubbaa taphatu hin beekne ganni bu'aa araaretti. Mee waa si himu amma namni kubbaa taphatuu fi hadaawwatu tokko hadaawwatuu fi taphatu tokko tafoozoo maal jedhanii tafoozoo fi namni kubbaa gabbayee huurku sun tokkoon siin jee haya tokkoome namni kubbaa beeyne huccuu uffatee salfii kubbaa taphatan keessa ni seena in taphadha jee kan namni tafoozoon dilli kun taa'ee ilaalu. Raaree tana yoo qophiin qabaan seentee laaqin. Kana waa kanaami. Raaree tun raaree dhiirti akka kubbaa. Takalaakaa fi atqiidhaami yoo san beeyte qofa raaree tana. Yoon kaan akkas hin jedhaan. Kana nu barsiisa wanni kun. Wanni Nabi Muhammad irraa qaraanu kun kana nu barsiisa. Jabeenya kana irra argan. Sabri obsa kaayorraa maquu dhabuu ololaaf jecha. Karoo ololaa jecha namni kun aalama kana hawaasa kana keessa nama jabaa jira. Aylii kasirra bilchaataa jira yoo fedhe. Oggumaatiin achi ol madaba sanii achi bakka olii sanii ol baatee achirraa kitaaba babbanuu eegalte. Inni sheeticha kana isinirraa kaasuu jaantu. Shofla walla. Isinirraa ari'uu sheeticha kana jaan. Achuma xarafa san taa'ee sheekha achuma asitti duuba. Karoo kanaami wama takka taxaq nama gootu san jaan. Nu xiqqeessitanii hoggaa jaddarsa waliin guurate. Hoggaa inni kute usaa afaan kaaddaa jaalama. Masii galee afaan kaaddaa. Kana hundaa si dura jira baabaa. تنزل على كل أفاك شيخ إلكين شيطانا ميك مي ما جيت ولا كان دجي إيس جين مي ولا كان دجي بكما تدابتو خنا صوبا يوجد متري نخجب يوم متري بتعين يا شوف شيخك كتاري الله شيخ ولا كان دجي جنان بكاتي دابتو خنا أكمد صوبا جتو متري تم لك دلقا إن كوفلنا ميزانا قد يبالين كوفلين تو لو كرابي إلكي شيء ترامي يكوكا شيخ انجي مچاتوكو أستاق ورا شيخ ديقرو تنا شيخ دي سناد دي بسافي دي وديس جبابي ناد دي بسافي دي سجي أول شيء نقول يتي هو إبتك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم جاء شيء شيطان والأرض أتي خوجي أولو أتي ميك إلكين أتي ميجي توفتامي سينكي غورتو مالي راري قباتي وفي فشلتي نولي فشلتي هرو كلامي قوان همتا ولا عليت لمي مقابل ليسا جاد همنا وفي ولا عليه لمي أبارجا كرو كلامي تيسو محمد دابانا كومتيني. السلام عليكم.